Dhuftee kottu. Isin na yaamtanii akkamittiin hafa silaayis? Ee muummee tokko si himataa hin bar. Maaliin ta'e ja'a? Maallaqa tokko na dhoorkate ja'a bar. Maallaqa akkam? Ee mee dhuguma rabbii saniin arraatni arra jiidhu boru ni goggoga. Heera uumaadhaatii mire. Tanaafuu mee arra addunyaa boru akhiraadha. Lakki. Akkam? Arraan hadaa boru isinii naamee kiyya. Hay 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 aboo ati jima qamaataa jimaan haraamii bar. Ii maal jettee boo badda najisticha akkas taatu si jeesuunis halaali. Run. Akkaan ishee jaallu kana godhee keessa Oromummaa isheeti ankanumaan ibsa. Sabboontu Oromoo jaalalleetu faaya. Hacee koo maqaa naaf moggaasi mee. Urjii koon sin jedha. Hacee koo garuu maaf na dhiistee deemte? Gaarifammeenya keeni walii isaan wallaale walii. Ammoo ree Hacee koo. Irraa fagaanne kunoo dugdaa garaa ta'ane. Hacee koo erga ati deemtee anis deemeen jira. Natti mite soomkee ciroo mawwadaayi. Hacee koo na dagadhu gargar baanee jirra. Si jajuun koo si malee jechuun koo waanan si jaalluufi waanan si bareefi waan kiyya taateefi. Hacee koo hiriyaa adda biraa argadheen jira. Yooman beekee na yooman akeeke ati biyyaa baate kana dhagaa taate na qobummaa nyaate. Hacee koo gaafa na yaaddu maal goota? Jiruu kooti yaada nuura halkan waarii taa'e laala suuraa. Hacee koo yoon deebi'ee dhufee hoo? Marabbaa jedhee keessummeessa jaalala kee. Kaimeeku bareechanii gaafa gaarreen aduwaa gaafuma qaleessanii gaarreen aduwaa gaafuma qaleessanii gaafuma qaleessanii gaafuma qaleessanii gaafuma qaleessanii. Nassamee! Nassame ijoollee Oromoo! Hin sobni abbi. As kottu gaa. Nassame ijoollee Oromoo! Hin sobni. Kenna ishee burree! Kenna ishee burree galchii kenna maali? Inni deemsa Jedhi. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began.